Kuma meeqaan si mooyadhe bar. Walla ani hoo? Kuma takka moote gaasi. Kuma takka ol waan uumamu beektu. Ati kuma takkaan moote ana immoo Ati kuma asli sadiin si mooyadhe. asli Si ati mooyu garuu waan jabduun si mooya. naafi asli waliin nu dhiisime asli ati ijaanaa qabdaa? Hin qabu. Haadha faaxee si. Maalatti duulte duuba asli wayi? Mee usaa isin? Akka biyya godha baran. Jarana hundi keessanuyyuu Ati taaptaap godha. wallahi Hundi atilleen keessan atilleen taaptaap ragaan godha. itti ba'u jirtaami waan ati faatee naan jette mooraalii kiyya katuu itti anaa loluu dhiistee irra qabdaafi. Amma taaptaap taaptaap godha hundi keessan. Amma achi isii jala jiranii isii jala 1000 kennaan ani mooyatamaa jechuudha. Hin qabu namni akkan jiru. Hoo mana salphiste intaloon. Asli wallahi ati oromottiin sii maddaa qoy. Bakka natti akkas na godhuu jirta. Haadha faaxee dhufee si ilaalaa eessa jirta? Hayyuu kiyya Kan jedhe bari hin bareedu. argitanii. Lubbu. Akka amma nyaatan kun odoo isin teettan. Way. Anni tiyya anni yaa tiyya anni yaa tiyya anni yaa tiyya I love you. Mwah. Warqii. Maara Amma nurraa dhuma qabaa deemti gaa. jedhamte. Dhuma deemti nama deemti amma dhuma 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 dhuma. Way dhuma dirmadhaa way dhuma dirmadhaa way dhuma dirmadhaa way. Yes! Wayyoo anni tiyyaa. Ay! Galatooma bareeddu hundi keessan wallahi galatooma. Mwah! I am so Mwah! Xiiqin dammarra mi'ooyti Oromoo koo. I love you so Illee much. bakka bakka lafuma jala. I love you Oromoo kiyya Dhukaasuma wallahi. irra qabdee Thank dhukaasuma you so beektu much. qoyi. Ani yaa follow naa godha Oromoo kiyya please. Ani yaa follow naa godha. Mwah! Wallaahi anatu si Galatooma galatooma. Ani yaa follow godha bareeddullee follow godha. Ani yaa ani yaa follow godha. Ani yaa nama hin qabdu wallaahi laazim. Follow godhaaf nama 250 qabdi isiin please. Haya mee. Hayyaa maqixaatii kee fudhu haadha faatee. Maali qixaatiin dadhabe abboo. Ati maal dubartii suuta akkasii mudhii na dhukkubeettu hin dhageenye ani. Dadhabeera dhugaa rabbii. Maal taate bareedduu tiyya? Durbummaa gatee bar. Ee? Afraniin deem bakka. Afraniin deem kusaabbii dalaguu hin dandeessu. Qixaaxii afraniin deem. Eh? Afraniin deem afraniin. Arfaniin deemi maal inni? Jilbaan deem jilbaan fi harkaan akkasitti. Qixaaxii sadii as kenni baqara. Qixaaxii lammaffaa fuula kan kee joonii maanyaa godhadhu. Sadaffaa Sadaffaa daaraa dibadhu. Daaraa eessaa fudha dibadha ani. Laali girgiraa keessa. Wallahi hin jiru bar rabbi hin jiru. Hin jiru hin jiru haraama. Haraama. Gangalchi hin jiru daaraa. Haaya abbaa Hayyee. kan galchiti. Asli jooni maanyaa godhadhu jiin. Gangalchi gangalchi wayi. Hayyee kayi taphadhu muuziqaa itti baniif. Muuziqaan itti bana. Faatee ni yaasi itti banuu. Haaya itti ban ishii. Hayyee. Tu wallahi rabbiin jaarsa akkana rabbi isinitti hin qabin daaraa Jabaadhu. ishii sana irratti fayyadamu. Tu rabbiin jaarsa akkana isinirraa Hayyee ol ka'e Eessa meetii. jirta amma? Hay, laala asli jalaa kaase laa. Ol ka'i. Ana faatee ol ka'i kaa. Shaggooyyee sii banuu. Ee ban yalla. Okay. Hayyee. Jabaadhaa. Saggooyyee mudhii kan qabdee. Ara taattaaffii sheerii wal godhaa bilis na ajjeesuu deemti. Maal kofaltan? Waraabadhaa baata. Wala laatu qabe baga rabbi si fite wallahi du'e. Habiibti. Karaa shan namoota walala shan. Jabaadhaa. Gattaba. Na nyaatte intalli. Na nyaatte yaa uummata. Yaa uummata na dhaqqaba. Na dhaqqaba. Na dhaqqaba. Na dhaqqaba. Wajji dhaloota irra wajji gangaloota wayya janii Hamza. Rifeensi areeda irraa sirraa haa moolaa'u insha Allah. Insha Allah rifeensa kee kafuulaa Saggooyyeen sirraa tana haa. miti jedha jedha. Dura shaakala taphattee bara. Maasha mudhiin ta'e Dhageeffadhu amma. mudhiis gadi hin godhattu. Saggooyyee balleessite intaloon. Bismillaahi. Nan shaakalchiifne kaa shisma. Dhageeffadhu qidaa tokkoffaa. Dhageettaa miti. Ee. Him. Qixaani tokkoffaa doolaara 1000 boru ganama. Akkaawuntii Taappii irra godha nu gannaa sirriitti Oromoo kiyya taappii godha. An barnoota irraan jira doolaara 1000 mi doolaara 300 hin qabu ammayyi. Barachuutti Waadaa jira. galtee kakattee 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 rabbiin cabbii Jarmanii keessa nan baasin yoo si sobe jettee kakatta biyyee Numan dhalatte. kiyyi abiibti an dalagaan eegale egaa ammaa barnoota irraan jira. Laal kuno. Nan galchu. Qixaatii lammataa ammoo Laal kuno. Barnoota irraan jira. dhaga'i. Dhaga'i kana abacaa addaa si barsiifna odoo hin baratin biyyaa Eh, baate. walaa Jarmaniin kun walaa sitti hin kiyyu. Kuno. Su'uudii jimmaa ka jettu kottu bahi hudduu akkoo teetii. Hayyee hayyee himadhu. As jedhan dhufin as jedhan dhufin. Lammaffaa him qixaatii lammaffaa. Waan tanna jala dhufin ana ala busha filakka jala dhufin konka. Lammaffaa. Dhageettaa. Qixaatii lammataa ammoo jechuun muka shiishaa ka sibiila jiru san fuutee afoo tiyya cabsite. Haaya. Suma cabsuu naa wayya shiishaan na lubbuudhaan. Muka Hayyee. shiishaa ka sibiila jiru san afoo tiyya fuutee basha. Hara sheerii godhaa taap taap godhaa sirriitti hayyee. Yalla deem. Qixaatii lama qofaa bar sadaffaa himi kaa. Qixaatii sadaffaa ammoo lukaan jechuudha. Luka san girgiddaa sanirra ol qajeelchitee akka nama quceen mataan dhaabatutti dhaabatte. Teettaa akka taphni kun dhumatutti. Dhalaadha bar dhala mataan hin dhaabanii. Eeb. Deemi deemi qixaatii sadi keessaa tokko fudhadhu deemi. Anuu akka mataan hin dhaabanne waan beekuuf siin jedhe. Maal godha ammoo? Akka ati mataan hin dhaabanne waan beekuuf kana sadiinuu waan jajjabaa si qaxxa'e. Deemi muka shiishaa san cabsi. Laa ilaaha illa maalittiin dhugaa? Deemi nan galchuu atoo akka dhiiftu barbaadaa mi'a wanni cabse siin jedhaaru deemi cabsi afoo xiyya muka shiishaa. Wayyaa rabbi intala rabbi amaare. Ana baatee kitaabni naa jedhe mukaa miti bineentiin hin cabdu laastii qabatuni. Yoo addaan mummuri jettee malee. Abaaboo sana naa kenna. Ni mura addaan ni mura. Abbaa ta'e wanni addaan murtuuf hin jiru tubboo shiishaa ka gizaaza san ka bishaan keessa taa'u san cabsita. Abaaboo afur naa kenna. Kan gizaazni? Ka bishaan itti naqan san. Maal jedhama Laastiika. maqaan isaa jeerikaan Kanatti qaruuraa miti. Abaaboo Qaruura miti habiibti. Qaruura ittiin dhuynu asitti. Laastiika laastiika maaliif dhudhu itti dhudhu itti laastiika. qabi itti qabi kan itti dhudhu san. Paablik irratti itti qaba viidiyoo waraabama maal taate kun tuubboo siifin cira yoo feete wallahi. Siifin addaan cira yoo barbaadde kunoo ablee fidadhee. Atta godhuu jedhan haa kukku. Walalaa koo lubbuu. Kukkisiisuu muka tobboo asli. Atta godhuu jedhan haa kukkuttuu. Mee haa kukkuttu warri jettan garaa na nyaataatti beektanii jaarsaan qabdu. Ni kukkutu. Boyfriend yoo aarti gara isaatti gara galtee aarii gara sibbaati. Haa kukkuttu moo atta godhu. Yoo kuti jettu wallahi nu hin kutaan. Hin kutaan. Dhiisi hin kukkutin. Abbaan si jaalata akka. Walalaa koo lubbuu. Akkam jaan dhiisi jaanii? Dhiisi jaanii? Lakki hin kukkutin wallahi koomantii biyya miskiina manni hundi. Hamzaa kana agartanii mi Hamzaan diina Nasraa akka ta'e agartanii mi wajjin dhalootarraa wajji gangaloota wayyaa jette Oromoon akkanuma laalaa isin. Hundi keessan iyyuu tap tap godha. Maal tap tap yoo naa gootan maal inni? Na dhiistee bakka adumaa isheen tiyya na dhiistee. Oromoon irraa as kadhatee mi na Maal dhiistee. jetta seet achi siqxee? Nagaya Maal fayyaadha. jetta seet? Waan biraa jijjiiriif jedhame. Hamzaadhaan malaaxaa jette bada malaaxicha fokkatticha jetteen waan jettuun Hamzaa kiyya jettaan. Anuuyyuu sila waan harargee taaneef atillee harargee anillee harargeedha si dhiise malee sila anuuyyuu si hawwa yaa mandariina kiyya. Ati malaaxaa miti dhiifama naa godhi yaa raappara kaayiroon qabdu Hamzaa kan koo jettaan. Maal jetteetiin jaarsa namaa arrabsiti maal malaaxaa keetiin rifeensi deebi'een biqilaa haa ta'u deebi jedhiin. La ilaha illallah. Anta kan dhiiran faarsa Hamzaa faarsa ammoo. Biyyee nyaattee faarsisa sanuu tufe jetta kun ota jedhe san mara afaan tun alba'ee tufee jetta. Waay ani abbaa abdiitiin wal dhabuu hin danda'u hin jedhu akkas. Deemi yalla. Abbaa abdii miira keessa galchuu deemtaan coowwan waan biraa naa jijjiire. Abbaan abdii maal miira keessa galaa min deemu keessa isaati fi xaabiyaan isaa hundi ala oola deemu. Ani mee yoo taap taap gootan namni kuma Hamzaa keenya maal jedha bara ani mee malaataa keenya anuu gaafaan achi jiru akkasitti si jibbaa ture bagumaa ati faaxee sii dhufte. Takka. Walleetii yaa habiibtii lubbuu ruuhii hayaatii umrii baada umrii. Walaa walaa.